Khalaas. Tolee. Harmeen deesse deemteera. Eh? Dubbadhu malee. Hai. Taa'e asirra us jedhi. Maaliif ija keessa nama ilaaltu wanni? Hin dubbattu? Intal? Hai. Sii bar. Hey. Dubbadhu malee. Laa hawla mucayyoo maal taasisa? Wanti gurra keessa jira kun. Ati maa intala ati maa na jalaan dubbanne isa? Harmeen teessa kun. Haata eessa deemtee si jedhama. Akkana akka malee wannaa kana raga kuffisuu jedhamu yoo ta'u. Dhagaa taatee nu bira teetti tuni wanni. Akka siin jedhu hin dubbattu siin jedha harmeen teessu kun. Ay maal irra maal jettaan michoodha? Ha? Maal jechaan jirta sa? Ayi, awwati mucayyoon asumara teettee barre ni dubbisaan ni dubbisaan wayi maal taasisa akkuma dhagaa Godhamuu baay'ee. dhaguma taatee teessi bara. Ayi, Hay na bira sin dhuftu? Diddee dubbachuu didde na jalaayyuu. Akkana wallaa atis bakka aaraa jirta ka ooma isiin jettuttu. Ayi, akkamitti aarri duuba namni na bira teessee yoo na wajjin dubbanne tuba maali? Akkamitti Wallaahi ka ajaa'ibaati barate. Ajaa'iba. Siyaasiti amma turellee. Ati amma hin dubbattamu hin dubbattu. Hin dubbattamu hin dubbattu. Hay michoo maal beekteeti maal meettan michoodha yoo biraa dhiiste hoo? Maal hin beekne yeroo kaan akka nyaata guddoo nu rogisu hin beektu ati. Eessa hogguu biraa daa'ima kaa maal beekteetti? Duuba har'a haga galerraa olii gaduuf dubbadhu mucayyo kana itti kenni kaa. Akkana buustee akkuma nama dhagaa Aara si argisiisa. qabdiisa waan goote yaadadhu. Maal si godhe isa? Hee! Kalas dhiisi Hin bira. argitaa? Kottu maayyoo konna bira kottu. Kottu. Waa takka hin dubbattu bara. Karameellaa si bituu? Aara qabdiinsa aara. Wayyoo mucoo maal taate? Maal Ati firraa dhiisi ati waliin hin rakkatin. Kottu maayyeetti konna bira. Baabaan kee si aarsee koo konna bira. Ati daa'ima dhiisi daa'ima koo anuu bira ta'uu dadhabe ati maal gotaa mi deemi shaayii nu qici. Maali shaayii feetaa? Ee Ayyee. ati oli feetaa? Eh? Kootu gara nan ta'e kootu. Koo shaayii. Isin shaayii maal gootii miidhisi? Shaayii maal hin goone isin namaami hayi. Harii duutu dhuftee. Kootu sin jedha. Mucaa wanti maal taate irraa? Atoo maal taate irraa malli kee ka durii mii bara. An bar mucoo tana akkuma dalaga irraa dhufe bar mucoo tana dubba na aarsitee yuusi bar. Araaraa qabdaan saamee shaayii dhuge. Ay seenaa. Maaliif haadha hin dubbattani? Hin dhageenye baranis wayii ilaalu jira. Akkami nagaa? Akkam? Fayyaa keeti? Nagayaami? Akkami? Si quban qabu inni taa'e. Akkami silaasi? Sin dhaga'u bara. Maali kaabboon nageessu? Akkam Akkam, fayyaa nagaa, nagaa. An daa'ima tana taksisuu jira. Maali haadha irraa dhahamte daa'imati? Aboo daa'imni galgala ogguu hanqala irraa osoo na jala as teetteeti dubbisee na jala dubbachuu jetti mucaa waan taate hin beeku. Maal taate? Waan kana lammee isi magaafadhu isii bira dhiisii bira deeme waa isin goote goote reetti hin beeku. Duraan akkanatti hin Daa'ima dabsitu. kan inni itti haasawaa jalaa ustii miri maana jalaa. Mee mucaa dura mucaa hundi hangallaan fiideeti. Alas dhufte. Ulaa bira gannaa alan dhufu. Har'a mucaa alan dhufu an bira taa'ee akkanatti haasofsi. Waa takka mucaa akkuma dhagaa. Maali haadha akkuma tuuruun urunguu maal taate? akkuma urunguu taa'ee akka ija keessa laata. Waan kana gootee isii Ganama bira. wayitumtee bira baataate daa'ima. Ammoo. Yookaan wayi sodaachistaa? An daa'imni tiyya guyyaa isiin dhalattee irraa tuqee beeku amma. Mee isin gaafadhu waa isin goote neeti gaafadhu. Hin beekne kaasoo kee kana hin beektu silaatti fuula keessa. Habuubee bareedduu akkami? Waan takka hin dubbattu sin jedhe. Maal taate mucaansa? Hakimaa geessuudha. Maal Lakki micoon taate? osumaatiin beekin sitti aarteensa. Anatti aaritti ree? Laa abbumatti hin baana. Abbaan kunillee nama fitnaati wayi kun. Daa'imti guyyaa takka aartee hin beektu irraa akkamiin aartee jedha bara. Situ Daa'ima sana maal goote? Osumaatiin beekine nama waan Situ loleen situ loleen daa'ima akkana. La atillee sin jedhee gara kee darsi mee isima gaafadhu. Maa daa'imni si laaltee ija keessa laal. Laal haadha feeti laal. Amma Anoo yaamtu. Na yaamtu sin jedhee bara. Afaan hin beektu wilii baratuu deemtu. Daa'ima Akkamiin hin beekne haadha akkamii yaantee abbaa walaal. Daa'ima tana daa'imatti sana maal goote? Kana dura An daa'ima maal godha? Daa'ima maal godhaan fide dhaggeeffatu. Mucoo tun dura yoo an galu baaba jettee ala fiigaa dhufte. Har'a kunoo hin dubbattu. Ija keessa silaati ummaa hin jette. Marzi makee dabarsii daa'ima Sumaan kanarra. waan godhe godhe malee daa'ima wanta kan godhe. Maal godhe anaa ka wajjin mana oolu daa'ima sii malee. Sitti haala jirti. Atamma kan loltuu sababa baabaa jechuu dhabdeemi. Mucoo dura akkana baaba jedhaa bakka an jiru hunda dhuftu akkamitti har'a isii malee na yaamutti. Maal goote? Daa'imatu maali waa beekte maal La hin jedhin waan ofii beektu isii isiillee barsuu jirti. Ani wanta kan goone Maal daa'imni isheen dhuggumatee Mee dhiisi ati hin beektu ati hin beektu. Sammuun daa'ima baru akkasii miti akkasii ilaaltu sanii miti. Mee hin jedhin ana beeku. Yookaan si keessa waa argitee wayyoo na taati daa'ima. Maal na keessa argite maal argite keessatti? Ati rakkina aanan daawwan Amma bara humnaan qabee bira ta'anii bara mucaa yookaan fiidee isii bira malee. Akka waan qorichoo baaftee. Isin taphadhaa hin ariifadhaa amma nama alan na eegaa isinuma nagaa gaafadhadhee karaa irraa ol gore. Xiqqoo taa'e kaati. Amma hin taa'u. Shaayii dhugda kaa. Shaayii illee dhugu. Shaayii dhugda xiqqoo taa'e. Nama tolaan na eega. Shaayii dhugi Ay xiqqoo taa'e shaayii dhugdee deemta. Shaayii hin eegu amma boruun deebi'a hundaa. Maal jarjarta? Boruun deebi'a amma Keessee nama tolaan na eega. shaayii jettaa ati maa Laa. Taa'e shaayii dhugi. Amma nama tolaan na eegaa boruun dhufa inshallah. Qoy ati xiqqishumallee qaaniin hin jiru si bira. Osoo naan daa'ima tana uuma fadhee yoo godhe na uumarra teessee uuma hunda naan jetta uuma argite naan jetta. Maal balleessine? Hay maal hin balleessine gurbaarra waamee kanaan jette bara. Gurbaarra maal sin jedhan? Hay gurbaarra maal naan hin jenne ati micoo summii barsiistee maal barsiistee naan jette anaadha bar maal barsiisa micoo maama maama naan jette uuma waan balleessite hin qabdu. Hay duuba hoo mucayyoon dura akkanatti yeroo an galu na fiiddee godhan na reebbattu har'a dhuftee asirra teettee akkuma dingaa ija keessa na laalti yoo. Kanatti maal balleesse ree maal balleesse badiin kiyya maal erga kanatti. Mucayyoon tun dura amala akkanaan qabduuti har'a eessaa fiddee ka jedhu bara kanan na aarse. Kun nama aarsaa ree maati kaati akkana jettuuf kuni. Kana hunda natti aarteedha. Hay akkamittiin hin aarre? Hay ati xiqquma hin saalfattu kan namarra teessee gurbaa saahiba keetii irratti waan biraa micoomaa akkana goota akkana goota kaati jettu qaaniidha kun boru ammoo karaarra namni waa'ee kee sirra haasawa jechuudha. Kanaaf qaaniidha. Xiqquma qaanii hin qabdu ati. Tole kalaas dhiifama an bara dura waan akkana hunda aarti hin seene beekta. An akkuma aarii kiyya faana ba'ee mucayyummaan na aarsinaan jedhe malee kalaas dhiifama balleessaa guddaa qaba ana balleesse kalaas dhiifama dhiifama na godhe. Hayyee kaa rakkoon qabuuti homaa miti dhiifama ammuma boodatti hin deebi'in malee. An barra har'a bar dalagaa illee ni ulfaatti dalagaa irra oole kanaaf mucaan illee akka yoo dhufu akkasii an amma haaromfi kiyya faana ba'e malee dhiifama boodatti hin deebi'u kalaas. Kalaas dhiifama irra maaltu bilbila isaa? Hai mucaan san bilbiltee bar. Kan mucayyoo. Mucaan san kaa. Kaasi kaa jala mucaan san hin kennu. Kaasuullee hin fedhuu bar. Kaasuun fedhu. Kaasuun feene. Kaasii sin jedhe silkii kaasi. Kara hayyee eegateette kan hin kaasan. Alo. Haa. Hayyee akkami kaa nagaa meeti? Fayyaadha. Akkami dalagaan nagaa? Fayyaadha alhamdulillah. Karaa maal ta'ee? Karaa kana dhufuufi? Ahaa nu bira moo? Rakkoon qabu haayyee yoo dhuftellee. Haa ni dhufta haayyee kottu rakkoon qabu. Haayyee kaa gisee dhuftee wal agarra. Nagayaan koo. An dhufuullee hin fedhu kunoo intalti niin dhufeette. Tami intalli hin dhufti jettu. Takka kaanii wayii nama fedhu kunoo niin dhufeette akkamiin jaan kaa qaaniidha nama mana kee niin dhufa jee kottu numa jetta. Mucayyoodha haa dhuftu eenyuun isii mucayyoon maal haa dhuftu sun. Micuun barta waliin jiru takka dhufuu si maa feeteeti. Mucayyoo haa dhuftu maa rakkoo bara haa dhuftuuti. Ee micuun barta an dhufuu siin feene beektaa. Haa dhuftu rakkoo hin qabu garuu eenyuun isii. Micuun ta waliin dalagnu takka. Waliin hojjettanii? Waliin hojjannaa naman beektu biyyaafillee haaraya. Garuu akka dhuftullee feene haa dhuftu eegan hin dhufeette ka. Haa dhuftu homaa rakkoo hin qabu haa dhuftu. Gabbaa'ii fuudhee haa dhuftu mucayyoon. Haay. Gabbaa'ii fuudhee. Maaluma si jarjarsatti maal irraa feete dhufuu seerraa? Maa ofuma haa dhuftu naan hin jenne ree? Seeni seeni seeni. Akkam nagaa. Fayyaadha seeni. Koo seeni seeni. Taa'i kottu. Taa'i. Dhuftee? Ee dhuftee bara taa'i. Taa'i jedhin kan. Ee teessee bara taa'i. Akkam nagayaami fayyaa keetii? Nagaa galataa rabbii. Dalagaan akkami kaa? Ka'ii dalagaa akkamii dhiisi mucayyoo dhufte shaayii qiciif. Hayyee hayyee. Yaa Rabbii tun mucayyoo akkamitti akkam bareeddu dhufe mana yaa Rabbii addaa. Seen seen seen. Akkam oolte gaashee? Nagumaami. Nagumaa. Jirta akkam dhuftee. Fayyaa keeti. Taa'ee taa'ee. Akkam jirta? Akkam jira? Nagaa. Akkamati? Hin jirra. Taa'e jirta. Akkam nagumaa mi'aati? Fayyaa keeti akkam jirtaati? Akkam jirtaati nagumaami ayyaadaan bara gara biraa kute. Akkam nagumaa miti fayyaa keetii? Hay ato. Dhiifama dhiifama waa yaatu jira bara. Eh. Jaartiin tee dhufte lolti. Eessa dhufaa jirti? Eh. Ulaa dhaaf isiin fakkaata. Wadda gosi isaa. Akka barqaa biiroo tana gara wayina kutee hin beeku hin beekte. Hayyee kottu kabajuu jijjiirra tanaa waliin. Maal? Abboon ka jedhu eessaa fiddan kana muca'oo? Aboo mucaan ta addaa tana saayibtii jaartii siyaati. Aboo muca'oon qalbiin hatte duraan beektaa tarma dura. Hay anuu har'uma arge waysi qofa anuu bar yaadaan kutee barisii faana. Yaa aboo dhiisati jaartii qabda maal faana kuttaa miti ana qalbiin hatte naan kutte asla. Ani qalbiin hatte kasiin jedhu ati jaartii qabda adabadhu. Waan feete narra barbaadadhu irraa naa fixuu dandeessaa si haa dhabani. Irraa si fitaa miti tulluu inni harkaan baatu yoo atis. Aboon saayiba qaalii jedhee si herrega bara sammuu kiyya. Ani kan jedhu qoy. Mirqaani homaa soollee wallaalee. Waan feete na gaafadhu nan sii kenna. Ati ammoo narraa Waan takka waan san irraa naa fixi qaba. Waan takka sirraa hin barbaadu ana irraa si fitaa yoo Ati duraanuu waan siin jaan lafaan kuttaa bara hojii irra na oolchitu. Sun ana irraa sin jedhalee yaada. Haga yoom narraa jettaa aboo ani tun dhuguma qalbii na hatte. Anan mana ariifadha. Deemuuf. Awwa mucayyoon tamaddaa dhugaa jettee yaaboo. Micawa meeshaan kutte fuutee jaartiin tee. Wanti kee narra jedhee micawa tana irraa naa fixi. Ay rakkoon qabu Micawa tana sa'a 24 keessatti irraa naa fixuu qabda. Rakkoon qabu abshir Ati rakkoon. hadhaa boru iftaan jennaan wanti waan bareeda namni akka fuudhee karaa hin qabne. Anaatu irraa si fixaan jirtu nu harkaan baatu anaaf si harkaan baatu. Hayyaan sirratti dhiisee ka'ee deemee hin ariifadha. Tole tole tole. Garuu kaa odoo haasofnu bilbila isiin qabdaa silaati. Bilbila ammas itti kennu beeku. Haa ta'u hayyee nagaatti. Eh. Deemi kaa obboleessoo. Yalla deem deem. Kuwwanni fayyaan qabu mucayyoo anuu akka ajaa'ibaa na bareeddee jakeessa ilaaluu jiru irra naaf jedha. Kai si uun deebisinii kuta si ulaa kanaaf uyyuu. Ani si barbaadu jira yoo bara. Maali Waan- nagaami? Micoo tana eessaa fiddan isaa ishee? Micoo bara akkuma isin jeessan micoo waliin dalaynu. Waliin dalaydani micoo Ee tana? waliin dalaynu. Oo micoon ta addaati. Sii taatee? Si taatee jettaan irrumaa naa fixuu dandeessaa? Dhugumatti moo? Allah waan barbaachisu guutuu narratti dhiisi. Atummaan yoo si amansiisuu dandeessa. Homaa rakkoon qabu kan hin amansiisa. Ani ka jedhu narraa dubbiin dheeressin ka. Inshaallah. Qalbiin hatte an sitti mul'e sodaadhee. Anumarra dhoyinaan sitti dubbadhe amma. Ati garuu kaa namatti hin himin waan an sitti hime kana. Kalas rakkoon qabuuti eegaa ittee irraa sii fixa. Ati kaa hundaafuu nama takkatti illee hin himiniiti irraa fixee deebisaa ana sii deebisa. Hayyee kaa nagaatti deeme. Deemtee kaa? Deemee jira. Hayyee kaa nagaan. Nagaa. Nagaan gali. Ajaa'iba! Kun gurbaan kanuma ajaa'ibaati immoo. Maal sin jedhe? Ammuma intala argee ammuma intala dhuftee intala fiifuu waan takka homaa walirraa hin beekne jaaladheera naa fidemi. Kun maal jechuudha? Siinillee sin jedhee? Hayi annaa ajaa'ibsiisee kun salphinaa bar intala ammuma argee kan beekne moo? Haga isin dhageetta haga isin manaa gabbaatan bar as taa'ee mucayyoo tana ammoo tana na kennitu malee. Maraataadhaan isaa kun gurbaa wallee mataan hin dalagu. Ammoo tana na kennitu malee akkami abba mucaa Narraa fixi. abba mucaa akkami mucaa isiinuu har'uma dhufte garuu hin teenne mee jaalalli akkanaa kun jaalala akkamii jedhee gaafa. Jaalala tapha malee. Daa'ima hin taane. Amma booda akka mana kan dhumne godhame. Akkami mucayyoo har'uma sitti dabaltee bakka dalagaa dadhabee si bira dhufte har'uma dhiiraa gaafadhu jettaa mee. Waan jettu yaada sii maaltu beeka yaan gaafadhee yoo diddee diddee dhumatte. Dhagee ammaa waan siin jedhu innillee nutti aara jee yoo amma akkana jennee. Akka ati jettu kanaa mi dubbiin. Anuma miciyoo gaafadhee fi yoo isiin yaani isii hooma jettee hoyyuu jette isaan maal jennaan amma gisee inni dhufe gaafanneeti diddee atillee didde jeen anillee didde ja'a. Dhageetta caaltu na dhageeffattaa? An amma akkasiin jedhu mucaan kun an amma jaalala akkana takka argee illee hin beeku. Daqiiqa mataa keessa arganii amma jaaladha jedhan. Amma yoo inni dhufe didde jennee waa hunda osoo hin gaafanne. Ee micoon nu didde jennaan. Walii gallee itti himna akkas ofirra gaggeessan. Kalas dhumatti akkasuma. Dubbiin numa. Hoodhotti bilbiliiti. Kalas yaami itti himna dhugaa jiru sani. Isa dawala. Ee isa bilbili kaa isa bilbiliiti haa dhufu. Tole. Akkasii itti himna. Maalumaa dubbii isaatiin nu gahe. Hello. Akkam naguma? Eessa jirta si barbaanne dhufuu dandeetta? Ee manuma jirra. Tole ammoo kottu mana seena kala. Ayyee ayyee ayyee. Manuma jira kottu kottu. Yalla ayyee. Kala si dhufaa naan jedhama. Seenaa. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam ooltan? Nagayaami. Naguma. Seen taa'e. Fayyada. Akkam nagaa? Naga naga. Akkam naguma. Jabaatti. Taa'e. Naga naga. Nagayaan taa'e. Akkami jireessi? Nagaa akkamitti? Daftee dhufte gaabbuu. Maali Motoraan kaa? dhufte? Biyya kanaa maal kaa akka nuyi miilaan hin deemanii gommaa afuriin deemnee dhufne. Bareeda. Akkami sila? Nagaa Nagumaani. Maalirra jirta? Naguma taa'uma jirra maal goona. Caaltu mee waa isa wajjin haasofna mee xiqqoo nurra. Hayyee. Gabbaatee abboo har'a ani wannummaa siif hin taane hin jiru. Hayyee. Maali jedhe kaa? Gammachuu gaddana himta. Mucayyoo kadhadhee kadhadhee miila gad jedhee miila kana ol dhungadhee ol jedhee mataa isii kana akka dhungadhee warwaadhee mucama kana akkam godha obba mee akkuma si godhu dhabee kadhadhee sin jedha abbo mucayoon muca osoo na ajjeefte inuman heerumuu naan jedhe inuman heerumu isuma nama tokko hin barbaadu. Diddeeyyuuma. Anaaf hin dhabne sin jedha anaaf hin dhabne. Mee maal godha naan jedhe. Waan namni nama gaafatu hunda gaafadhe mucaan akkana. Akkana sii gootee hunda makiinaa lama qaba fooqa abbaa afur qaba jedheen. Maali rakkinni isiisa? Na gaafatta rakkinni. Dhiisi anaas wanni goonu maal turare? Aaree aaree mataa kana garagalee kan ta'u jira. Haa ta'u kaa egaa gaafatte waa humnaan qabinaa fidi siin jedha. Anumaa dhabde wayi anumaa dhabde deem. Garuu isima akkana jedhe Isima jedhe isima jedhe wayi si sobaama. Haa fixattanii haasoo keessan. Fidannee irraa fidan taa'e. Fixannee jira. Fixannee mee mana fincaanii dhaqee dhufa. Immoo gadi taphatu. Sitti dhagamiin kakuun maali kun nama aarsu. Maali yoo? Bargaa dubbeeti naan jette sanillee kaasem sitti himee micoo kadhadhee kadhadhee dadhabee na diddee firraa dhiisee bara. Gaafatteetu. Gaafadhee kadhadhee miilarra kufee abadan jettee na didde micoo. Kalaasumaa miti tun teetii miti siif hin taatu firraa dhiisi baga sirraa hafte. Eegan taane dhiisi an durillee haa ta'u maaf siin jedhe malee homaa irraallee hin qabu. Jiddumaanuu an kan siin jedhu waa sitti maan dubbattu ati. Maali nagayame maal na himta? Hin dubbattu mee garuu? Maali ka wanni natti himtu kun? Ati hin himtuu mire? Hin himu rakkoon qabu natti himi. An sitti himaan garuu isatti hin dubbatin. Hin dubbadhu natti himi. An duraanuu mica'oo kana ka ofii hedduu hin hajamne beekte. Ani innaa argetti jalqaba namni isii tana fedhee naa gaafadhu jedhee anaa na jala jigee rabbuma keetii jedhi naa gaafadhu naa amansiisi naan jedhe isa malee an akkanumaan ol ka'ee an Eenyu duraanuu isa hoggaa jettu eenyu? an filimaaf duraanuu naa dubbadhu siin jedhe malee jaarsuma keettu sii fedha. Hii maal maasoo itaati? Hin du'aa fi micoon hin bareeddi qalbii na hattee jedhee. Dhugumatti moo? Ati garuu hin dubbatin. Jaarsuma kiyyaatu micoo tana naa taati naa gaafadhu siin jedhe. Miila jala jigii naa gaafadhu naan jedhe. Hee maaluma jette isa? Xumurattanii? Xumurannee. Eh. Xumuranne. Xumurattanii jettaa? Eh? Maal haasofte lakkaa intala ifii barbaaddee gurbaadhaan akka waan inni barbaadutti gurbaa if dura buustee duubaan deemaa jirtaa? Een anmu. Intaluma keessummaa mana kiyya na bira dhufte akkamiin jaalattaati? Een sitti hime. Isa natti hime eenyu natti hima?